Akkam jirtu hordoftoonni YouTube chaanaalii kiyya baganagaa dhuftanii arra kanan dhufe akkuma mata duree irratti argitan wantoota marsaa laguu dubartootaa jeeqanii fi yeroo kam immoo jeeqamuun marsaa laguu dubartootaa nama yaachisa yookaan immoo hakimaan laalamuu yeroo kan barbaachisaa kan jedhuun isinitti himuu dhufe. Egaa akkuma beekamu marsaa laguu dubartootaa yeroo hedduu jeeqamee isaan rakkisaa ispeeshaalii immoo dubartoota kondishinoota tokko tokko jalatti haalota tokko tokko jalatti inumaayyuu haalli itti ibiin mallattoo dhukkubaarree ta'uu hin jiraata. Haalli itti immoo fiiziyooloojik yookaan immoo jeeqamuun marsaa laguu sun haalli itti inni fayyaalessummaarree ta'uu ni jira jechuudha. Kanaaf har'a anis kanan dhufe marsaa laguu maaltu jeeqaa akkasumas immoo jeeqamuun marsaa laguu kun hangamitti akseeptabiliidha yookaan immoo hangamitti wal'aansa barbaachisnee akkasumas immoo yoo maal ta'e yookaan immoo yoo akkam ta'e wal'aanamuu barbaachisaa kan jedhu isinitti muufan dhufe. Isinis gaa warri chaanaalii keenyaaf har'a dhuftan welkaam jenneerraa YouTube chaanaalii keenya sabiskiraayib godhuudhaan maatii nuu ta'a. Hanga dhuma sagantaa keenyatti nu wajjin tura. Mee maaltu jeeqaa? Marsaa laguu durbootaa maaltu jeeqaa waan jedhu irratti qabxii torba wayii qabadhee dhufeen jira. Isaanis gaa tokkoffaa fi komanii yoo ta'e irraa kaanu. Tokkoffaan maalidhaa? Marsaa laguu durbootaa jeequ qorichootaa jechuudha. Qorichoonni adda addaa kan marsaa laguu durbootaa jeeqanii jiru. Qorichoota san keessaa isaan ijoo fi komaniin qorichoota deeyinsaaf fudhatan yookaan immoo kontiraaseptiiv piils. Ispeeshaalii kan OCP jedhamu yookaan immoo qoricha afaaniin fudhatamu sanii hambiraalee qorichoonni biraa san akka poostipiilii, impilaanoonii fi qorichoonni biroos kan da'insa ittisuudhaaf kennaman hedduun isaanii marsaa laguu dubartootaa ni jeequu jechuudha. Ni jeequu jedhamu egaa yookaan akka baay'atan taasisu yookaan akka xinnaatan yookaan guutummaattillee yeroo murtaa'eef akka hafan taasisuu danda'u jechuudha. Qorichoonni biraallee ni jiru. Kun qorichoota akka kan dhukkuboota sammuu tokko tokko fudhataman qorichoonni dhiphinaaf yookaan immoo antidiprisantan jedhamu qorichoonni isa isaa fudhataman illee hedduun isaanii marsaa laguu durbootaa kana ni jeequ jechuudha. Tokkoffaan qorichoota, lammaffaan jalqaba marsaa laguu yookaan puubertii. Jalqaba marsaa laguu yeroo jedhamu kaa dubartiin takka giddu galeessan naannoo waggaa 12-13 gidduutti marsaa laguu ishee jalqaba arguu kan jalqabdu. Dubartiin takka gaa marsaa laguu argite waggoota 2 karaa jalqabaa san marsaa laguu isaanii ni jeeqama jechuudha. Marsaa laguu isaanii dhaabbataan ta'uu jechuudha waggoota 2 karaa jalqabaa. Inni sunillee wantoota marsaa laguu jeeqanidha. Haa ta'uutii garuu jeeqamuun marsaa laguu sababa kanaan dhufu kan nama iyyaachisnee fi rakkoo kan hin qabaannedha jechuudha. Kanaaf lammaffaan jalqabbii marsaa laguuti. Sadaffaan dhuma marsaa laguu jechuun egaa dubartiin takka akkuma beekamu marsaa laguu arguu jalqabdee achi booda immoo yeroo ta'een booda sababa jijjiirama uumamaatiif jecha marsaa laguu irraa dhaabbataa jechuudha. Yeroon itti marsaa laguu irraa dhaabbatu sun gaa meenopoos jedhama. Achi booda kaa marsaa laguu hin argitu jechuudha. Kanaaf dubartoonni waggoota 5 kara marsaa laguu irraa dhaabbachuudha gaafa ka'u. Akka yeroo dura marsaa laguu duratti dhufuu sanitti jeeqamuu jalqabaa jechuudha. Kanaaf naannoo meenopoosaal isteet irratti yookaan immoo peerimeenopoosaal isteet yeroo jedhamu irra yeroo gahan yookaan tibba marsaa laguu irraa deemuudhaaf qophii irra jiru sanirra yeroo gahamu marsaa laguu durbootaa ni jeeqamaa jechuudha. Inni kunillee egaa waan nama yaachisu hin qabu jechuudha. Dubartoonni yeroo marsaa laguu isaaniirraa deemuudha gaafa ga'u ispeeshaalii waggoo 45 boodatti. Yoo marsaa laguu kan jeeqame ta'e mallattoon biraa yoo hin jiraatin tarii marsaa laguu sun deemuudhaaf waan ta'eef nama yaachisu jechuudha. Kanaaf dhumni marsaa laguu illee wantoota marsaa laguu akka jeeqaman godhu keessaa tokkodha jechuudha. Sababni biraan marsaa laguu durbootaatti jeeqamuuf jijjiirama ulfaatinaa saffisaan dhufe. Kana jechuun ulfaatina garmalee argachuu fi ulfaatina garmalee hir'isu lamaansaayyuu marsaa laguu dubartootaa akka jeeqamu ni taasisaa jechuudha. Kana yoo jedhamu kaa dubartiin tokko saffisaan ulfaatina guddaa yeroo hir'iste akkasumas immoo yeroo gabaabaa keessatti ulfaatina yoo dabalte sullachanuu marsaa laguu yeroodhaaf akka jeeqamu
ni taasisaa jechuudha. Kana malees kaa durboonni baay'ee qaamni isaanii gugurdoo ta'an obbiis warri ta'anillee marsaa laguu isaanii jeeqamuu danda'a jechuudha. Kanaaf inni biraan kaa jijjiiramni ulfaatina namaarratti ta'u marsaa laguu akka jeeqamu ni taasisaa jechuudha. Inni biraaf shanaffaan dhiphina yookaan istireesii. Dhiphinnis kaa dhiphinni akkuma beekamu dhiphinni yeroo namni tokko yeroo dhiphatu jijjiiramni hormoonii waan jiraatufu marsaa laguu dubartii sanii yeroo dubartii sun baay'ee dhiphattee jirtutti dhibbatanirra marsaa laguu ishii jeeqamuu danda'a jechuudha. Inni jaaffaan dhukkuboonni tokko tokko kan marsaa laguu akka jeeqaman taasisan jiru isaanis gaa dhukkuboota baay'inaan dhukkuboota gadaamisaa wal qabatanii keessattuu dhukkuba poolisistik ovaariyaan sindiroom kan jedhamu wayii ni jira. Inni sun yeroo jiraatu akkasumas immoo dhukkubni cubaatillee yeroo jiraatu marsaa laguu durbootaa akka jeeqaman taasisa. Kana malees dhukkuboonni akka endoometiriyoosis kan jedhaman, endoometiriyoosis jechuun gadaamisi dubartii tokko bakka silaa jiraachuu qabu dhiisee bakka biraa yeroo jiraatu waan akkanaa ni jiraata jechuudha. Kanaaf gaa dhukkuboonni tokko tokko illee waan kana fiduu danda'u jechuudha. Yeroo akkasii gaa yaallamuu barbaachisa. Karaa boodatti isiniifan kaasaa yeroo mallattoo dhukkuba biraa ta'u marsaa laguu jeeqamuun kun yeroo mallattoo dhukkuba biraa ta'u wal'aanamuu barbaachisaa jechuudha. Inni dhumaatiif torbaffaan harma hoosisuudha. Dubartiin takka yeroo deessee kaastee ispeeshaalii ji'ootan jahan gara duraa yoo harma qofa kan hoosistu ta'e inni sunillee marsaa laguu akka jeeqamu gochuu danda'a jechuudha. Tosaalii akka hafu yookaan immoo baay'inni isaa akka xinnaatu maal gochuu danda'a jechuudha. Egaa jeeqama marsaa laguu kana kan jennu sababoota saamanoo jenne guyyoota muraasan jeeqamuu guyyaa 3 yookaan 4 gaggeeddaramuu san jechuumatti sun akseeptabiliidha. Garuu yoo kam nama yaachisuu danda'a yookaan immoo jeeqama marsaa laguu kun yoo maal ta'e nama yaachisaa kan jedhu immoo itti aansinee qabxii 5 tokko kan laallu ta'a jechuudha. Innis kaa 1ffaa irratti tokkumaan yoo jijjiirame kana jechuun marsaa laguu dubartii takka ispeeshaalii waggaa 45 gadi kan taate fi kan duraa silaa yeroo isaa eeggatee otoo itti dhufu yeroo gabaabaa keessatti takkumaan marsaa laguu kan jeeqame yoo ta'e fi umurii waggaa 45 gadi yoo ta'e rakkoo ta'uu danda'a jechuudha. Dhukkuba ta'uu waan danda'uuf isa san laalamuu barbaachisaa jechuudha. Kanaaf saffisaan kan jijjiiramu yoo ta'edha. Kan laalamuu barbaachisa. Inni 2ffaan guyyaa 8 ol yoo irra ture. Egaa akkuma beekamu marsaa laguu inni sirriin waa'ee marsaa laguu kana dura isinitti waanamee tureef isa irra deebi'uun barbaanne marsaa laguu dubartii takkaa guyyaa 3-8 irra turetti dhufee ta'ee haa ta'uuti garuu guyyaa 8 ol yoo irra ture mallattoo dhukkuba biraa waan ta'uu danda'uuf yaalamuu barbaachisaa jechuudha. Kanaaf guyyaa 8 ol yoo irra ture laalamuu barbaachisaa jechuudha. Inni 3ffaan turtii guyyaa 21-35 ala yoo ta'e kana yoo hin jedhu kana dura akkuma isinitti himee ammas marsaa laguu dubartii takka guyyaa 21-35 gidduutti itti dhufuu qaba. Guyyaa 21-35 fi fakkeenya guyyaa 21-35 gidduudha itti dhufuu qaba. Kana jechuun dubartiin takka guyyaa 21-1 yoo itti dhufe illee akkasuma guyyaa 35 yoo itti dhufe gidduu kanatti itti dhufuu qaba jechuudha. Kun ta'uu nafee fakkeenya 21 gaditti fakkeenya guyyaa 20, guyyaa 19, guyyaa 18 yoo kan itti dhufu ta'e akkasumas immoo guyyaa 35 ol yoo kan turu ta'e marsaa laguu itti aanu dhufuudhaaf guyyaa 35 ol yoo kan fudhatu ta'e kunillee mallattoo dhukkubaa waan ta'uuf yeroo akkanaatillee laalamuu barbaachisaa jechuudha. Kanaaf guyyaa 21-35 ala yeroo ta'u laalamuu barbaachisaa jechuudha. Haalli 4ffaan itti namni laalamuu qabu garaagarummaa guddaan yeroo jiraatu kana yoo jedhamu fakkeenya marsaa laguu duraan itti dhufurraa naannoo guyyaa 20 oliitti yoo kan geeddaramu ta'e signifikaant inni kunillee evaaluwee ta'uu hakimaan laalamuu barbaachisaa jechuudha. Kanaaf garaagarummaa guddaan kan duraarra yoo jiraatu takkumaan amma kana garaagarummaan naannoo guyyaa 20 olii yoo jiraatu inni sunillee laalamuu barbaachisaa jechuudha. Inni biraan fi kan dhumaa yoo dahiinsi barbaadame dubartiin takka dhala godhachuu baay'ee kan barbaaddu ta'e laalamuu barbaachisaa jechuudha. Maaliif jennaan
dubartiin takka marsaa laguu ishii hanga jeeqamaa ta'etti marsaa laguu ishii yeroodhaan hanga dhuftetti carraan yeroo sanatti daa'ima godhachuu ishii waan xinnaa ta'uuf ilaalamuu barbaachisaa jechuudha. Maaliif jennaan tarii umuriin illee murteessaa waan ta'eef yeroon akkuma umuriin dubartii takkaa dabalaa deemuun carraan daa'ima godhachuu ishii xinnaachaa deema waan ta'eef erga marsaa laguutti dhufees carraan xinnaachaa waan deemuufuu yeroo marsaa laguu itti jeeqamu kun yoo jalaa dheerate carraan daa'ima godhachuu dubartii sanii boodarra xinnaachaa waan dhufuuf yeroo sanatti yeroo daa'ima kan barbaaddu ta'e dubartii sun jeeqamuu marsaa laguu san ilaalamuu qabdi jechuudha. Tarii sababni daa'ima godhachuu dadhabuu ishii sunu isaan kan wal qabate ta'uu waan danda'uuf ilaalamuu barbaachisaa jechuudha. Kanaaf kaa har'aani kanumaan isinitti himuu dhufe tarii wanti isin hin galiin hoo jiraate koomeentii jalatti nu barreessitoo yeroo biraa immoo irratti viidiyoo hojjennaa. Har'aaf kanan qabadhee dhufe kanuma isinis viidiyoo keenya jaallattan laayik gochuu hin dagatinaa. Fayyaa ta'a.